Faranjiitiin marhaaban isin jenne, afaan Arabaatiin an haa dhufu jenne, afaan Oromootiin baga nuuf dhuftanii kan bahaa fi dhiyaa. Baga nuuf dhuftanii kan bahaa fi dhiyaa, kan fageenyaa fi dhiyeenyaa, fata ofirraa jedhaa bal'aadha manni keenya. Hedduu isin jaalannaa beekaa keessa keenya. Hedduu isin jaalannaa beekaa keessa keenya. Allahu akbar. Nutillee isin jaalanna, namoota Rabbii jecha waan biraatii miti. Alhamdulillahi gammachuu, alhamdulillahi gammachuudhaan qabaa. Rabbii keenya guddaaf galanni haa gayu. Rabbii keenya guddaaf galanni haa gayu. Isatu nuu fedhe yaadaan tokko ta'uu. Obboleeyyan koo qaqqaalii fi yaa hayyuu, baga har'a geessanii kan dhiiraa fi dubara. Baga har'a geessanii kan dhiiraa fi dubara. Guyyaa guyyaa caalu guyyaa Juma'aadha. Guyyaa guyyaa caalu guyyaa Juma'aadha. Alhamdulillah. Allahu akbar. Alhamdulillah. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, gooftichi ol ta'e karaa kheyrii irratti kan waliin nu gahe, waan kadhanne hundaa nuuf dhagahe, waan kadhanne hundaa nuuf dhagahe. Obboleeyyan islaamaa diin ijaaruuf ka'ee, fagoo dhiyoo taa'ee labsii waliin gahee, harka wal qabatee yaadaan tokko ta'ee, kheyrii facaasuuf wal waamee wal gahee, kheyrii facaasuuf wal waamee wal gahee. Yaa obboleeyyan koo, yaa obboleeyyan koo, kan isinii dhaamu, Rabbiin nu haa laaffisu diin islaam kaddamu, wallaalaa gorfannee diinitti wal yaamu, wallaalaa gorfannee diinitti wal yaamu, gorsa alimmanii dhageennee irraa fahamu, galaa guduunfannee addunyaa irraa deemu, galaa guduunfannee addunyaa irraa deemu. Allahu akbar. Warra jalaa gaamee aina like. Eenyummaa karameellaa hin jiru ganda kana. Allahu akbar. Rasuulatti hidhannee Rabbiif ajajamu, shirkii irraa fagaannee kheyritti wal yaamu, shirkii irraa fagaannee kheyritti wal yaamu. Allahu akbar. Namni rabdan. Rabbiif jecha walaa jaalannu, Rabbiif jecha walaa jaalannu, maaliif, Rabbiif jecha walaa jaalannu, maaliif taana jaamaa? Ittiin haa hojjennu shari'aa islaamaa. Sannii hin baay'isinaa, waliif araarama, wal hamachuu dhiisaa, wal gorfachaa deema. Amantaan islaamaa jaalalaan beekama. Amantaan islaamaa jaalalaan beekama. Allahu akbar. Wallaahi amantaan keenya kasawwa Ramadaanii dhiyaate amma dhiifama jaani. Allahu akbar. Alhamdulillahi, Rabbii kiyya mootii, islaaminaan tun bar kennamateeti, nu hin dheebessin mee isii biratti, nu guutamee ulaagaa isiiti, nu jijjiirimee hojii irratti, osoo hin dhufne duuti nutti, osoo hin dhufne duuti nutti. Allahu akbar. Wal dammasaamee yaa jarana, jabeeffadhaa diinii kana. Ragaa dhugaa qopheeffannaa, guyyaa boruu nuuf gaachana. Ragaa dhugaa qopheeffannaa, guyyaa boruu nuuf gaachana. Allahu akbar. Waan uumamtaniif hin dagatin. Qofaa jira jalaa kana laa. Waan uumamtaniif hin dagatinaa namu. Nuti wanni dhufneef ganda duniyaarraa Rabbi gabbaruudha, hin se'in waan biraa. Diin kana barachuus sittin ta'in gaara. Kan dhalaa fi dhiiraa hundi ilmaan namaa qooda haa fudhannu namuyyuu diinirraa. Allahu akbar. Wallahi yaabo. Qooda fudhadhaa namuyyuu diinirraa. Alhamdulillahi, dhaamsa wayii. Alhamdulillahi, baga har'a geessanii isinii qabamee yoo na dhageessan. Quraana waan jabaa ta'uu namoonni beeytan, erga Rabbiin isinii kennee qaraatanii, isa jala bitamuudhaan dhiisaamee namseef sheeyxaani. Isa jala bitamuudhaan dhiisaamee namseef sheeyxaani. Fakkeenya isinii fudhamee isin hunduu ni beeytani. Dukkanaa fi ifaan bakka tokko maal godhanii? Yoo ifaan mana jiraate dukkana isaa argani. Eewaa! Eewaa! Tayyib. Allahu akbar. Lamaan kuni bakka tokko. Allahu akbar. Lamaan kuni bakka tokkotti walitti hin qabani. Mee hubadhaa yaa ikhwaani. Ustaaza markaza kanaa maqaa yoo feetan Ustaaz Muhammad Naasir jechuudhaan beekti. Addunyaan Alqaa'idaa irraa kaasanii Quraana barsiisanii dhaloota diinii utubuuf halkanii guyyaa qorraa aduu osoo hin jedhin har'a ilmii nu barsiisanii gahee ofii bahanii Rabbi jazaa isa Rabbiin jahannata firdoosii naa kafalu jazaa isaanii. Ilaamee hubadhaa hundumti keessanii, jazaa nama barsiisuu hin kafalamu yaa ikhwaani. Aliyyi Abi Xaalib jedhamanii maqaan isaanii kan ittiin waamamanii sahabaa Nabii keessaa bar beekamaadha. Isaaniin kun dubbii ajaa'ibaa wayii gaafa tokko akkana jedhani. Aliif jechuudhaan namni Allahu Akbar. Yalla! Aliif jechuudhaan namni na barsiise qubee tana osoo inni na gurguratee lubbuu koo isaaf kenna. Osoo inni na gurguratee lubbuu koo isaaf kenna. Jazaan nama waa barsiisuun hin kafalamu yaa ikhwaani, bakkuma jirtanii jabeeffadhaa. Rabbuun haa laaffisuu diin Islaam qaddamuu, wallaalaa gorfannee diinitti wal yaamuu, wallaalaa gorfannee diinitti wal yaamuu, gorsa alimmanii dhageennee irraa fahamuu, galaa guduunfannee addunyaa irraa deemuu, galaa guduunfannee addunyaa irraa deemuu. Allahu Akbar. Warra jalaa gaamee aina like. Eenyummaa karameellaa hin jiru ganda kan. Allahu Akbar. Rasuulatti hidhannee Rabbiif ajajamuu, shirkii irraa fagaannee keeyritti wal yaamuu, shirkii irraa fagaannee keeyritti wal yaamuu. Allahu Akbar. Namni dhabdan karameellaa ol darbuun dadhabina like. Rabbiif jecha walaa jaalannu, Rabbiif jecha walaa jaalannu, maaliif najaamaa ittiin haa hojjennu shari'aa Islaamaa, sannii hin baay'isinaa, waliif araaramaa, wal hamachuu dhiisaa, wal gorfachaa deema. Amantaan Islaamaa jaalalaan beekama, amantaan Islaamaa jaalalaan beekama. Allahu Akbar. Wallaahi amantaan keenya kasawwa Ramadaanii dhiyaate amma dhiifama jaani. Allahu Akbar. Alhamdulillahi, Rabbii kiyya mootii, Islaaminaan tun bar kennamateeti, nu hin dheebessin mee isii biratti, nu guutamee ulaagaa isiiti, nu jijjiirimee hojii irratti, osoo hin dhufne duuti nutti, osoo hin dhufne duuti nutti. Allahu Akbar. Wadda Wal dammassaamee yaa jarana, jabeeffadhaa diinii kana, ragaa dhugaa qopheeffannaa, guyyaa boruu nuuf gaachana, ragaa dhugaa qopheeffannaa, guyyaa boruu nuuf gaachana. Allahu Akbar. Waan uumamtaniif hin dagatin. Aliyyi qofaa jira jalaa kana laa. Waan uumamtaniif hin dagatinaa namu.